Addunyaa tanarratti Rabbiin nama hedduurra si caalchise. Qabeenyaan, bareedinaan, garuu ati waan qabdu tana ofirratti hin argitu. Dhiphachaa, rakkachaa jiraatta. Maaliif ni beektaa sababni? Waan ati zikrii Rabbii hin gooneefi, waan ati Rabbii kee hin yaadanneefi. Akkuma qaamni keenya, coraan keenya nyaatatti haajamu, ganama, galgala nyaatatti haajamu, qalbiin teenyaas nyaata kophaa isii qabdi. Isiinis maali? Zikrii Rabbiiti. Yoo zikrii hin goone ni rakkanna, ni dhiphanna, cinqataa jiraanna. Yoo zikrii goone qalbiin teenya raahaa arkachaa deemti. Mee aayata Rabbii kana laali. Alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Qalbiin namaa wanni sabattuun, wanni tasgabbooytuun, wanni gammachuu arkattuun zikrii Rabbiitiini jedha. Waa mana bareedaa qabaatteefii miti. Waa qabeenya dila qabaatteefii miti. Wanni tasgabbii sii kennu obboleessa kiyya zikrii Rabbii godhudha. Kottu mee zikrii Rabbii haa goonu. Astaghfirullah, astaghfirullah haa jennu. Rakkoo tee hunda keessa furmaata argita. Qalbii tee keessa gammachuu argita. Kottu zikrii godhii. Addunyaa tanarra yoo zikrii goote malee ni rakkatta. Siin jechuun barbaada. Hedduu ulfaadhu galatoomi.